السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, Suuratul An'aam aayata 73 irra jirra. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. Duba Rabbi سبحانه وتعالى waan jedhu: وهو ربنا الذي isa gartee خلق uume السماوات samii torban tana uume والأرض dachii illee torban uume بالحق haala kowni بالحق haqaan uume Rabbi سبحانه وتعالى. بالحق wanni uumeef haqaaf uume, tabaaf hin uumne. Samii fi dachii tabaaf hin uumne jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Akka jirutti samiin tun, dachiin tun ilma namaatiif gartee barnoota ajaa'ibaa akkaniti. ويوم اذكر yaa ergamaa kiyyamee yaadadhu يوم يقول guyyaa jau Rabbi سبحانه وتعالى كن ta'i jaan فيكون ta'u teessu gaafa gartee. ويوم يقول الله لشيء ويوم نذكر mee yaadadhu ويوم guyyaa gartee يقول jau الله ربي لشيء wahin كن ta'i jeeni فيكون numa taatu. Ta'i jaan Rabbi سبحانه وتعالى فيكون ni taati jechuu. إذن وله الحق وله أي لله ربي سبحانه وتعالى حين يقول، حين يقول يوم القيامة gaafa qiyaamaa gaafa kasjو قوموا yoo jee فيقومون ni dhaabbatan. Haa jennaan ka'um, dhabamaa jennaan dhabamu, dubbiin hin jirtu. قوله الصدق، قوله الحق jechuun أي قوله الصدق jechi Rabbii dhuga الذي سيقع ka gartee argamuuf taa'u لا مجال فيه shakkiin takka keeysan jirre. قوله الحق jechi Rabbii dhuga. Qiyaamaat ta'a, numa taati, ni duutan, duu jira namni kuno. قوله ال قوله الحق jechi Rabbii gartee dhuga, haqa. وله Rabbiif ta'e الملك mootummaan يوم ينفخ في الصور guyyaa gartee garriin afuufamtu. وله Rabbiif ta'e الملك mootummaan, ملك mootummaan ta Rabbiiti. وله الملك وله له Rabbiif taate الملك mootummaan duniyattis akhirattis يوم ينفخ في الصور guyyaa gartee garriin afuufamuu teessu. عالم الغيب أي عالم ما غاب Rabbii beeku gartee waan dhokatte, waan ilma namaarraa dhokatte beeku. Amma nuti ghaybaan azaabni qabrii ni jiraadha agarreen beeynu ghaybatti aman. الذين يؤمنون بالغيب mu'mintoota irraa wayta dubbatu Rabbi سبحانه وتعالى waan takkaan arkin. عالم الغيب ربي سبحانه وتعالى waan ilma namaarraa dhokattu beeku والشهادة waan nuti zaahira beeynullee ka beeku. عالم ربي سبحانه وتعالى beeku. وهو ربي سبحانه وتعالى حكيم ogeeysa, حكيم في خلقه وتدبيره ogeeysa Rabbi سبحانه وتعالى waan uumu keeysatti, waan gara galchu keeysatti, mootummaa isaa keessatti, ajaja kannurratti, waan godhurratti حكيم ogeeysa. خبير ربي سبحانه وتعالى لا يخفى عليه شيء ربي سبحانه وتعالى wanni takka jalaan dhokan. خبير لا يحتاج إلى بساس بساسة ناجم. خبير jechuun لا يخفى عليه شيء wanni keeysaatis ta gubbaatis keeysaa fi gubbaa namaa beeku jechu. Khabiirri Rabbii سبحانه وتعالى keeysa namaatis gubbaa namaatis beeku sirritti. Aya asirraa kaasi duba Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام. Nabiyullah Ibraahim wayta abbaa isaa gorsu, wayta abbaa isaatiin yaa abbaa, maaliif gartee dubbii sanama kana isaa xiqqaa waan ja'u meelaal. وإذ قال wayta jee mee yaadadhu. وإذ اذكر أيها الرسول حين قال إبراهيم وإذ قال wayta jau إبراهيم نبي الله إبراهيم Liabiihi abbaa isaatii wayta ja'u mee yaadadhu. Liabiihi aadara abbaa isaa aadar. Yaa abbaa atattakhidhu ni godhattaa asnaaman aaliyatan sa yaa abbaa sanama kana rabbi godhattaati. Sanama rabbi godhattaa yaa abbi. Inni araaka anii kun siin harka yaa abbaa. Wa qawmaka sii fi ummata kee kanallee fi dalaalin mubiin jallina ajaa'ibaa keessa jira. Haadha huwa alhaqqu. Ummata akkanuma haqatti dhoosan. Abbaa keetillee haqatti himta. Badiin abbaan kee keessa jiru abbaa wanni ati itti jirtu tun sirrii miti. Eh, abbaan kee yoo dhagaa gabbaree, yoo muka gabbaree, yoo muka dhadhaa dibe abbaa sirrii irra hin jirtu. Abbaa wanni tun dogongora billuxfi naamusaan adabaan sigalee abiyyee wanni kun sirrii miti. Abbaa wanni kun gartee shirkii. Abbaa wanni kun akkana suuta adabaan bil'adab laalaa dhukkan nabiyullaa Ibraahim laala abbaa isaa. وإذ قال اذكر ما يا دد ما يرجما خيا وإذ قال ويتجو إبراهيم نبي الله إبراهيم لأبيه أبا إساتي ويتجو ما يادد لأبيه آذر أبا إسا آذر أتتخذ سني قرأت يا أبا أسناما آلية سسنما ربي قرأت سورة مريم الرد برسني واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا ما يادد كتاب إبراهيم إنه كان صديقا دبتا نبيا نبي خته إذ قال لأبيه أبا إساتي ويتجو يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر يا أبي maaliif waan sin dhageenye waan ijaan hin laalle waan gurra hin qabne maa gabbarta walaa yughni anka shay'aa waan takka sin godhu bari yaa abbii jeen yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi yaa abbaa ani beekoomsaan qaba garte ani beekoomsaan na dhufe min alcilmi maa lam yaatiika waan ati hin beeyneen beeka yaa abbi fattabi'nii na jala deemi yaa abbo ahdika siraaxan sawiyyaa karaa gaarittiin si qajeelcha karaa kiyya kana na jala deemi abbi itti deebi ammas itti deebi ammas yaa abati yaa abati laa taabudi shayxaana shayxaana gabbari yaa abba inna shayxaana shayxaanni kun kaana lirrahmaani asiyya rabbi jallatee jira yaa abati ammas inni akhaafu an yamassaka cadaabun min rahmaani azaabni rabbi biraa si tuquun sodaadha ni alaakamtaa yaa abbaa kiyya fatakuuna lishayxaani waliyyaa shayxaanaaf gartee waliyyii taata taa'e yaa abbii jeen dhaggeeffatee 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 dhimma azaa qaala waan jeen araagibun anta an aaliyati yaa ibraahim yaa ibraahim yaa mucaa ati rabboota kiyya kana gartee gartee jibbite ha lain lam tantahi yoon dhoorgamne la arjumannaka wahjurnii maliyyan dhagaanin cafaqee si ajjeesa laaladhu dubbiin waa amanan tun tam dubbii hamtuu beekadhu qaala salaamun aleykum saastaghfiru laka jeen duuba gaafa kaan duuba achi gaafa qiyaamaa abbaa isaa arke nabiyullaa ibraahim dirree qiyaamaa irratti abbaa isaa ka fuulli gurraachomee kunoo gartee warra ibiddaa arke inna ibraahiima jeera gartee hadiisa riwaayaa sayyaatti anna ibraahiima yulqii abaahu aazara yawma alqiyaamati abbaa isaa aazarin arka nabiyullaa ibraahim fayaquulu lahu abuuhu abbaan waan ja'uun yaa ibni yaa mucaa kiyya alyawma laa asiika arrasitti hin jalladhu yaa ilma kiyya na baasi yaa ilma kiyya yaa ilma kiyya jennaani yaa abbaa ani duniyaa irra si kadhadhee sin dadhabne na jala deem jee sin dadhabne yaa abbaa na jallattee mataa jabaattee jeen amma alyawma laa asiika arrasitti hin jalladhu yaa ilma kiyya jeen fayaquulu ibraahiimu yaa rabbii jaan ilmaami abbaami فيقول إبراهيم نبي الله إبراهيم وانجو يا ربي يا ربي خيا ألم تعيدني يا ربي بلمنا أنسيني أن أنك قرتي لا تخزيني أكنا تكيسني بلمنا أنسيني يا ربي يوم يبعثون ولا تخزيني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ولا تخزيني يوم يبعثون قافك يا مان أنت كيسي يا رب ويا المون هورين هما ما جيسين كرنا يا رب وأي أخزى irra xiqqeenya akkana abbaan kiyya warra ibiddaa ta'u tanarra tarra xiqqeenya hamaan ni jirti yaa rabbi jeen fayuqaalu yaa ibrahiim innii barani Ani bari jannata gartee kaafira irratti haraam godheetiin jira yaa Ibraahim maal taate? Abbaan kee kaafira. Abbaan kee kufrii irra du'e. Yaa Ibraahim انظر ما وراءك maaltu si duuba jira mee yaa Ibraahim achi ilaali. Gizee Nabiyullaa Ibraahim duuba laale abbaa isaa waraabeessa deebisanii gil godhanii jahannam walakka darban. Kalaas jahannam walakkatti. Khaliilur Rahmaan eenyu? Nabiyullaa Ibraahim jaalallee Rabbii. Rasuulatti aanee salawaatu rabbi islaamu alee afdalul anbiyaa nabiyullah Ibraahim. Abbaan isaa isa jira ibidda jira. Abbaan rasuulaa isa jira ibidda jira. Toohidaa hojii taphni hin jiru. Toohidaa hojii taphni hin jiru billaa aleekum. Toohidaa waliin taphni hin jiru. Hin taphatin toohidaan. Dubbiin toohidaa dubbii khaxara dubbii hamtu. Eh. وإذ قال ويتجي إبراهيم إبراهيم لأبيه أبا إسات آزر أتتخذ أصناما آلية سسنم ربي قلت يا أبا إني أراك وقومك في دلال مبين كان هنا لا دريت دوس إني أراك أني سينرك أبانك يكنا نين كان فدا أباك يرى يكنا أباك واغدا في أسلوب بريدان ناموسان أدبان دعوة تقول دندي تقول beekumsa yoo qabaatte. Diree Sheekh Hussein dhaquus abbiyyee akkana. Wanni kun shirki, wanni kun haraami jii suutatti hin lolan. Awoo jaarsa dhamaa tokko dadhabne dirree Sheekh Hussein fiigaa. Ganda Sheekh Abdulqaadir Jeeyilaan dhaqaa. Maarree dhaqaa. Sigalee je'anii gartee hin arrabsan abbaan lolaniin. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati reefu gartee yaa abbiyyee, yaa abbiyyee. Aazaar illee hin jenneen. Ati yoo abbaan kee Aadam ta'e sawa Aadam? Gattaa himuu irraa ilaa. Abbaa maqaan hin yaaman, haadha maqaan hin yaaman. Idan inni araaka ani siin arka yaa abbaa. Wa qawmaka sii fi ummatni keetilleen fi dalaalin mubiin jallina ifa ba'e keessa jirtan. Shirkii keessa jirtan, jallina keessa jirtan, abbaa kee haqatti dhoofta. Haqatti himta adabaan naamusaan. Ayyoo ta'e haqatti himta adabaan naamusaan. Nama kee haqatti himta adabaan naamusaan. Eega abbaa keetitti haqa dhoofte. Saba keetii fi sanyii teetii fi maalii fi maalleen fagoo jiran abbaa. Fagoo jiran. Fagoo jiran. Ummata kee ka gartee fasaada keessa jiru gartee itti dhiiftu. Sigalee ka namni gartee machaawee samara kana fa'a namni shiifa yaafate sigalee wayita mukni gartee baala firratti baala baasu isaan cuuf irraa baasan. Cuuf irraa baasan. Amma faa namni akka ta'uu dhabe akka ta'u wallaale ibaadaa dhiise samarri kun uumaa ajaa'ibaa fide samarri samarri baranaa kun faan ka addaati akka baranaa kana nagarra. Fasaada gartee hawaasni keessa seene kana wallaahu almusta'aan. Wallaahu almusta'aan. Rabbuma gartee gargaarsifatanii yaa rabbi gartee jalaa nu baasi jechuudha. Inni ani araaka siin harka wa qawmaka ummata keetillee fi dalaalin mubiin. وكذلك نري إبراهيم كان يا ربي سبحانه وتعالى وكذلك كستي يا إرجما خيا نري قرسيفنا إبراهيم نبي الله إبراهيم ملكوتا أي الملك موتما السماوات سمي تربني والأرض دتشي تربني مالف ليكون كتوف من الموقنين ور dhugaan imaanni isaa akka gaseenuuf mootummaa rabbiin samii torban keessaa qabu sigalee waan mu'jizaa ajaa'iba ajaa'iba rabbiin garsiisa nabiyullah ibraahimiin dachittis samittis mootummaa rabbiin qabu وكذلك نري أي كما أرينا دلال أبيه أكما جلنا أبا إساء فبافني سنت كان جاب ربي وكذلك أجي ديبس وكذلك أكما جلنا أبا نبي الله إبراهيم نبي الله إبراهيم في فبافنتي نري قرسيفنا إبراهيم نبي الله إبراهيم ملك ملكوت أي ملك موتما السماوات سمي تربان كان كيس وانجر والأرض دچي تربان كيس وانجر power rabbii dandeettii rabbii maaliif ليكون وليكون akka ta'uuf وليكون akka ta'uuf من الموقنين warra gartee dhugoomsu dhugoomsee dhugumaan gartee ta rabbii tan akka fudhatu imaanni akka gartee dhugaan gasseenu dhugoomsee waan cufa amma duuba nabiyullah ibraahim ummata wali qabeeti akkana ollaala halkan keessa akkana urjii tana laalee haazaa rabbii tuni rabbii kiyya jaan joollee bar dhaggeeffadhu qajeelatti urjii laala urjiidhaan alla kunoo rabbiin kiyya urjiin ni kutti an rabbii deemuuf fedha. Ji'aa dhufa. Haadhaa rabbii. Kunillee rabbii kiyya. Jiini ni kuta. Ani rabbii deemuun fedhu. Aduu dhufa. Oo oo haadhaa akbaru. Idan aduu fi ji'aa fi urjii kamtu irra guddaa? Aduutu irra guddoo. Sigalee aduutu irra guddoo. Waa'ee gartee ati astiroonoomii tana yoo qorannoo gootee axannaate waa'ee astiroonoomii tana yoo laalte taraa ajaba lujaab dandeettii rabbii paawara rabbii gartee achitti agarta. Waa'ee astiroonoomii kana jechuudha. Yoo qorannoo goote. Haaya. Falammaa janna alayhi laylu. Falammaa janna hiina zalama wayta dukkanaawe falammaa janna jechuun wayta dukkanaawe alayhi isarratti alleylu halkan nabiyullah ibraahim wayta halkan dukkanaawe ra'aa kowkaban urjii arke ra'aa kowkaban urjii arke laal falammaa janna alayhi falammaa janna alayhi hiina adlama alayhi wayta dukkanaawe alayhi ala nabiyullah ibraahim alleylu halkan wayta dukkanaawe ra'aa kowkaban urjii arke halkan keessa jechuu gabbee urjii arke qaala waan jee haazaa rabbii kuni rabbii kiyya daa'ima falammaa afala urjii wayta seente dhabamte qaala laa uhibbu laafiliin ani waan seenu waan dhabamuun fedha laal waan inni barsiisuu deemu laaladhatu usii laal usiitii dhaggeeffadhu dandeeytii nabiyullaa ibraahim laali usii alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam qaala waan jee haadhaa rabbii falammaa gaaba alkawkab wayta gartee falammaa afala ay gaaba alkawkab qaala waan jee laa uhibbu man yughiibu an waan dhabamu hin fedhu lianna alilaahu alhaq haadir laa yughiibu rabbiin haqaa ni jira hin dhabamu hin jiru hin deemu haaya waan jee duuba falammaa janna alayhi e janna dukkanaawe alayhi isarratti allaylu halkan ra'aa kowkaban ji'a arke urjii arke qaala haadhaa rabbii kun rabbii kiyya jedhe falammaa afala wayta gaaba deeme qaala laa uhibbu laafiliin an waan deemu fedhu ammas ummanni ni tattaa beek falammaa ra'a alqamara ji'aatu as bahe halkan keessa falammaa ra'a wayta arke alqamara ji'a wayta arke baazigan dirree bahu halkan 14 sani beektaami ji'a gartee kun akkana ta'a fallaq lafti tun cufti Falammaa ra'a alqamara baazigan dirree bahu kunoo gartee ji'a dirree kophaa taa'u. Qaala haazaa rabbii je kun rabbii kiyya je falammaa afala ay gaaba wayta kute. Qaala waan je lain lam yahdinii rabbii an rabbiin kiyya yoo na qaceelchuu baate la'akuunanna min alqawmi adh-dhaalliin warra jallaturraa hin taha yoo rabbiin kiyya gartee na dhaqqabu baate na gartee na qajeelchuu baate. Ajaa'ib! Falammaa ra'a alqamara wayta ji'a arke baazigan dirree bahu ji'a gartee dirree taa'u. Kana gizee ol laalu kunoo. Qaala haadhaa rabbii kunoo rabbiin kiyya kana. Falammaa afala ay gaaba wayta kute qaala la'in lam yahdinii rabbiin kiyya yoo na qaceelchuu baate bar ummata waa barsiisu jira. Ganaa bar daawaan isaa la'akuunanna min alqawmi daalliina yoo rabbi na qajeelchuu baate ummata jallatu irraa hin ta'a. Falammaa ra'a shamsa aduu wayta arke aduun guddoo baazigan dirree teessu aduu guddoo wayta arke qaala haadhaa rabbii kanaan rabbii kiyya haadhaa akbaru kuni gudda moo gudda kun falammaa afalat wayta seente ay gaaba falammaa gaaba sigalee wayta aduun seente qaala yaa qawmii yaa ummata kiyya innii barii'un mimmaa tushrikuun yaa ummata kiyya ani waan isin gabbartan irraa qulqullu kotu nama tokko ka gartee ganda wali qabee sheeka gartee ani wahin taraja wahin godha ja'u kabiir gurulee ganda keessaa ilmoo yoo dhabdee siif hin kan Qiyaamaas ni taasisa. Akkana kana jedhee anna gabbaraa jedhu. Ni laalta ganda dhufta. Oo gandan akkasii ee. Namni kun nama akka keenyaati mee ni nyaataa mi ee. Nama nyaatu hin gabbaru kaa. Ni dhugaa mi ee. Waan nama akka kiyyaa dhugu waan gabbaru kaa. Ni dhukkubsataa mi ee. Waan nama akka kiyyaa dhukkubsatu waan gabbaru kaa. Daliila gartee aqlii nama akka keetii akka keetii muugu akka keetii beelawee daabboo nyaatu. Egaa akkamuman rabbi attaate. Egaa qaama gartee namaa uffatee dhufee jedhanii warri Yesuus gartee Nabiyullah Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Nabiyullah Iisaa ka gartee baatii sagaletti garaa haadha isaatii bahe. Akka keenya beelawee nyaatu walaakin nabiyyi afdalu anbiyaa banii Israa'iil anbiyaa banii Israa'iil caala jaba. Nabiyullah Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu alayhi salaatu wassalaam. Anbiyaa jaba walaakin ya'akul wa yashrab ni nyaata ni dhuga ni muuga. Fakkeefa naabuduhu akkami gabbara ree? Akkami gabbara nama akka keenya nyaatu akka keenya dhugu akka keenyatti gartee waa cufa godhu. Kayfa? Rabbii subhaanahu wa ta'ala qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد وهو يطعم ولا يطعم ربي إنما نياتي سينياتو يلا لم يلد ولم يولد إن دالو اندالتم فكاتاني سكيسا انجيرو وني ربي فكاتا انجيرو يلا دوبا نبي الله إبراهيم وانجي دوبا فلما رأى الشمس أدوي تارك بازغة dirree baatee kunoo qaala haadaa rabbii haadaa akbaru abootuun guddo kaan guddo kun falammaa afalat wayta isiin seente qaala yaa qawmi innii barii'un mimmaa tushrikuun yaa ummata kiyya ani barii'un qulqullu waan isin gabbartanirraa ani waan isin gabbartanirraa walaba yaa ummata kiyya Eenyu jaa Nabiyullah Ibraahim jaa. Inni bari'u mimmaa tushrikuun. Nabiyullah Ibraahim kanuma gartee abbaa isaatii fi ummata isaa cufa gartee inni buraa'u minkum ka jeen gartee irraa qulqullaa'e. Wamimmaa ta'buduuna min duunillah. Galee kafarnaa bikum. Wabadaa baynanaa wa baynakum. Al-adaawatu ka jeen Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Alwalaa wal baraa Nabiyullah Ibraahim irraa baradhaadha tooyidaas abu tooyid. Alwalaa eenyu jaalachuu qabda? Albaraa eenyurraa qulqullaa'uu qabda? Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa tattakhidhu alyahuuda wannasaara awliyaa jee Rabbiin. Yaa warra Rabbitti amane Yahudaa fi Nasaaraa jaalalleen godhatinaa. Jaalalleen godhatinaa. Ba'aduhum awliyaa'u ba'adin ifiifuu wal jaalatan isaan ifiifuu biizii. Kaafira waliin dalagachuun, wajji nyaachuun, wajji gartee isaanii wajji jiraachuun waa takka kun amrii duniyaati. Walaakin hubbii akka gartee nama islaamaa jaalattutti jaalachuun haraam aleeka. Akka nama islaamaa jaalattutti woo islaama gariirra kaafira maarreetu irra jira. San kitaaba keeti kitaaba kee ka siyaasaati san. Kitaaba kee ka siyaasaati san. San furadhu deemmadhuun. Kitaabni san hin dalagu islaamummaa keessatti. Baaxilu laa asla lahu abadan. Nama laa ilaaha ja'uutu afdalu min alkaafir. Akkami kaafiraa fi gartee alladhii yakfuru billaah kafara billaahi wal yawmil yawmil aakhir nama rabbii fi akhiratti kafre nama laa ilaaha jedhu ka guyya tokko adda lafaan tuqu ka laa ilaatti amanu kaafira irra caalchifta. Mujrima gartee rabbi kafre. Akkada. Idan waan jee duba falammaa afalat qaala yaa qawmi yaa ummata kiyya innii barii'un mimmaa tushrikuuna ani qulqullu waan isin qindeessitanirra barii qulqullu shirkii teessanii fi kufrii fi maal keessanirra ani qulqullu hakada akkas ta'uu qaba wayta rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa tat yaa ayyuhal ladiina aamanu laa tattakhiduu aduwwii wa aduwwakum awliyaa jee bar adawwii tiyyaa fi adawwii teessan jaalalleen godhatina maaluma isin kaafira jalaa gartee isin dadhaban akkas jechuu bar dubbiin Galee warri kaafira jala fiigu kaafira waa nu godhaa akkanaa je'ee ummata muslimaa irra kaafira irra jaalatu warri kaafira jala fiigee ilaa amma milkii isaanii hin jirtu bal fi duniyaa wal aakhira duniyattis hin milkooytan akhiratti hin milkooytu akkas ehna alwalaa wal baraan hin jirtu alwalaa'u liman eenyu jaalachuu qabnaa eenyu jibbuu qabnaa kaafira jibbaa jee harkaan fedhinaa jee rabbiin jibbuu fi wajji dalagachuun waan addaati jibbuu fi wajji gartee meeshaa isaanii dalaguu waan biraati yoom akka inni nu galtu gartee hin beeynu malee. Sigalee illaa an tattaquu tuqaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala tuqaatan. Kaafira sharrii isaanii yoo sodaattan qabeenya keessan kannaaf malee diin keessan hin kanninaaf. Salaata dhiisaa, waan akkanaa dhiisaa, waan akkanaa dhiisaa yoo isin hin jaan hin godhinaa. Adaalaa yejuus. Qabeenya kee yoo kannitaaf sharrii isaanii yoo sodaatte. Sharrii isaanii hamtuu isaanii yoo sodaatte qabeenya keessan kannaaf akka masuudiin goote sirrii goote beek. Wanni isiin goote sharrii isii Ameerikaa sharrii isii achiin gamaa gamanaan gartee itti bantee wanni godhuurra kuni waan kitaabni jedhu. Diin isii kannuurra qabeenya qabdu kannuuf irra jira. Mujrima gartee nama ciqu. Kaafira badaa sigalee ka biyya teetiin balleessa jedhu seenee qabeenya kee kanniif diin kee kanniniif. Haadha huwa sani wanni kitaabni rabbi jedhu. Qabeenya kanniif fudhatee sirraa hawsu. Diin kee dabarsitee hin kannin. Salaata dhiisi jaan hin dhiisin. Sigalee hin godhin. Fitinaa gartee addunyaa tanarratti oofan. Fitinaa uummanni kuffaaraa gartee addunyaa tanarratti oofan. Nu malee nam tokko hin jiru. Dirqitti dirqitti dhiibanii mee tuqi mee kana godhi mee kana ta'i mee wanni godhi si hojii jira maarree odoo jedhaniiti Yukireenis qullaa hambisan akka biyya Arabaatti daaraa godhanii biyya gartee guyyatti nama 600,000,000 ol qamadii nyaachiftu habaa mansuuraa godhan Taayiwaanis kun dullatti ichi geessanii Chaayinaan marsite si galee laaladhu lolli chii godhamu ati nageen harkattu. Atuu kunoo doolaara gartee jaamoo maalitti gaaza liitira tokko bituu jirta. Si galee jiruu wanni qaaleessuu Allah. Si galee kanaafuu ummanni kun paawara isaanii aangoon isaanii akka duraa deemtu fedhan. Khaasatan Amriikaa. Galee musiibaan isiin deemtuun balaan isiin deemtuun islaamni isiin fixxe biyya islaamaa ta'e isiin diigde hangan qabu. Khaasatan ummanni dimokiraasii gartee jettan kun. Min akbar ummata gartee ummata badaa ummata mujrima ummata badaa. Biyya hedduu fasaada godhanii jechuudha. Inni wajjahtu wajhiya lilladhii faxara samaawaati wal arda. Inni ani akhlastu diinii inni wajjahtu ey akhlastu aboo an qulqullaawe Ani fuula kiyya achi deebi'e wajiha fuula kiyya deebise lilladii isa faxara samaawaati wal arda rabbii samii fi dachii uume. Rabbii samii fi dachii uume haniifan ay maa'ilan ila tawhiid. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin illa Allah. Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru duniyaa irratti Rabbii tokkicha malee. Warri gartee makhluuqni waan takka siin goone si galee man ashaddu minnaa quwwaa warri jechuuf cabuuf ta'a. Biyya akka Ameerikaatii fi Awurooppaa fi maali beeraa Ameerikaa kanaas si galee kulli hisaar. Ikonomii akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Fir'oona Nabiyyullah Muusaan kadhatee Rabbana xmis ala amwaalihim balleessi ikonomii gartee Fir'oonaa jedhe beektaa. Ikonomii Fir'oonaa balleessi yaa Rabbi. Fir'oonni ikonomiidhaan gartee inni godhe. Waakhrajnaahum duuba gartee aangoo isaa keessaa qabeenya isaa keessaa maal keessaa baafnee bishaanitti isaa laafne. Rabbiin ikonomii tee dhooyinaan kutteeti. Galee ikonomii namni maallaqa kanaan gartee fitinaa kaasa maallaqa kanaan nama jeessa. Maallaqa kanaa uummata fixu jira. Maallaqa kanaan nama kafarsiisu jira. Musliimoonni kafarsiisu jiru maallaqa kana. Sigalee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaala hiree re'ee hiree maal godhee akka ajaa'ibaa hiree fi kottaa shaadaa qabadhaa hiraa jaan kottaa shaadaa qabadhaa fudhadhaa. Shaadaa qabatanii gaalaa fi re'ee fi maaliif cufa fudhatan. Achumaan gartee imaana kiichitti godha. Inni ani wajjahtu ay akhlastu diinii lilladhii khalaqa samaawaati wal arda lilladhii isa khalaqa lilladhii faxara ay khalaqa jechuudha lilladhii isa faxara ay khalaqa uume as-samaawaati wal arda samii torban dachii torban galee haniifan ay maa'ilan ani shirki Haniifan jechuun maa'ilan ani shirki. Shirkii irraa maynee shirkii dhiifnee ila toohiid jechuudha. Alkhaalis gara toohida qulqulluu rabbii tokkicha qofa gabbaruu. Akkamma gartee addunyaan ana qofa gabbaraa, ana qofa yaammadhaa. Akkasii bara anuma qofaa paawara qaba. Afrikaa seenee abbaan fedheen dhawaa, kanaas achiiniin dhawaa, kanaas niin dhawaa, kanaas akkana godhaa. Aangoon duniyaa tun hanga teessuu qabdi abba. Sigalee hanga teessuu qabdi. Zamana gartee 15 century gaafa gartee Ahmad Giraany faan lola godhan Portugaal harka turte aangoon tun. Cinaa tokkoon Turkii faa harka turte. Sigalu jiraame? Portugaal faa harka turte. Portugaalii gartee meeshaan gargaaruu ture. Eenyu? Kaafira biyya teenyaa. Imaamu Ahmad ibn Ibrahim Al-Ghazi yoo Ahmad ibn Ibrahim Al-Ghazi Turkii faa gargaara. Paawar akkasitti deemee deemee Ingiliiz harkaa Ingiliiz harkaa oofanii oofanii amata dhibba meeqa ama dhibba meeqa amma harka Ameerikaa jirti. Harka Ameerikaa irraa hoo eessa geessaa Rabbiin Allahu alam. Allahu alam. Harka Chaayinaa kaaya moo harka Raashiyaa kaaya wallahu alam. Guruupiidhaan harkaa fuudhuu deeman moo maali Allahu alam. Ameerikaan illee kophaa miti. Awurooppaa wajji gartee harkaa qabdi. Beera isii jalattonni gootee gaafa Awurooppaa wal fixxu san biyya isaanii jaarteef harka biraa qaban. Harka biraa qabdi. Sigalee akkasiin malee hin danda'an. Sigalee guuzaan harkaa fuudhuu deeman. Harkisanii sigalee guuzaan harkaa fuudhuu deeman. Aangoo duuba Rabbii subhaana wa ta'ala yafaalu maa yashaa. E namni kun gidee kophaa isaa ta'ee mana shaddu minnaa quwwaa warra jeesanu sa warri gartee mana shaddu minnaa quwwaa jedhu kun Rabbiin isaan uume isaanirra jabaa akka ta'e hin beekanii. Egaa ati addunyaa tana meeshuma jajjabduu dalagi ifiifi sodaatan ifiifi sodaatan waan isaan hin qabne qabaadhu ati. Sigalee akkas. Humna malee hin jirtu addunyaan humna malee hin taatu. Humna humna qabdaa ni jiraatta. Humna yoo hin qabaanne miila isaanii dhiqaatuma jiraachuu wanni biraan jirtu. Aya. Wamaa ana minal mushrikiin ani mushrikaa miti. Wamaa ana minal mushrikiin. Wahaajjahu qawmuhu ni mormaniin ummanni isaa. Wahaajjahu qawmuhu ummanni isaa ni mormeen. Qaala waan jeen atuhaajjuunni fillaahi saboo waa'ee rabbii irratti isin naa mormitanii. Waqad hadaanii rabbiin kiyya na qaceelche. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bii. Bihi walaa akhaafu ani hin sodaadhu maa tushrikuuna bihi waan bar isin gartee rabbi qindeessitan aawotee isanii sodaadhaan sanama keessanii sodaadhaa aboo ati gartee diddee ati gartee aawoon teenya si abaarte aawoo teenyaa si abaare maarree kana si godhe hin jiru inni akkasii galee Akkana. Warra oofaatu akkana si godhe. Ati abaaramtee jirta. Ati danqaramtee jirta. Sigalee ooliyaan si abaartee jirti. Ooliyaan si darbattee jirti. Ooliyaa tamtu nu darbate. Ooliyaa tamtu si danqare. Mooyyee keessa si arraabanati. Diddee ati gartee ooliyaa irraa gattaa'uu diddee ati nyaadhamtee jirta. Sigalee ooliyaa irraa gattaa'uu diddee ati. Awliyaa irraa gad taa'uu diddee ati nyaadhamte kalaas. Wahaajjahu qawmuhu ni mormeen ummanni isaa jechuudha. Wajaadalahu qawmuhu jechuudha. Fiimaa dhahaba ilayhi min at-tawhiid. Tawhiida Nabiyullaa Ibraahim qabate tokkichummaa Rabbii taati qabatte tana namni keessi hin mormu. Hin fedhan. Kottu nu wajji shirkii deem jaan. Kottu nu wajji kana ta'e jaan. Eessa jirti wanni kasii? Aadaa teenya maarree goote tooyida hin jaanii bara shirkii fi maarree hin jaan. Ati tooyida jala deemte hin jaan. Aadaa teenya dhooyite aadaa dura dubbatte aadaa teenya maarree goote uma jaan. Igalee wahaajjahu qawmuun akkasii bara. Wahaajjahu qawmuhu ay wajaadalahu qawmuhu fiimaa dhahaba ilayhi min at-tooyid tooyida ati jala deemtu kana si dura dhaabbatan. Yoo ati namni gartee kaafiraa warra ibiddaati yoo jette namni kufrii irra du'e warra ibiddaati araaraman kadhatinaaf yoo jette hay hadisni tokko gartee kanatti maarree hin jiru. A'uuzu billaa. Abnaa'ul muslimiin nama muslimaa hanga fedhe siif qabsaawaa maaliif waan fedhe siin goone kufrii irra duunaan du'e warra ibiddaati. Walaalaa shakka fi daalika kitaaba rabbii jeekan. Fedhumaa waan fedhe siin goone. Kufrii irra duunaan warra ibiddaati. Kanaa'uu ragaan bayinaawwi. Sigalee? Jannata seenu rabbii beekaa. Maaree maareedha. Gowwaa kitaabaa dubbatee bara. Nama kufrii irra du'ee warra ibiddaati rabbii jee bara. Jiraa lafarra deemu warra ibiddaati yoo jenne nuti. Kaafirri guutuu warra ibiddaati jechuu dandeessa. Kaafirri warra ibiddaati jetta. Immoo nama tokko kan lafarra deemu huwa warra ibiddaati jechuu hin dandeessu. Laa tastadii shari'aan siin hayyamne. Nama immoo kufrii irra du'e huwa min ahli naar jechuu dandeessa. Ragaa ba'aa irratti jedhee jira. Tana dhiisi fagoon deemin. Janaazaa lamaan dhufe rasuulatti salawaatu rabbi islaamu alayhi janaazaan takka ni dhufte ni dabarte. Wayyaa rasuulallah gurbaan kun ni gaariidha nama akkanaati masgiida irraa nafuu akkana kana akkana kana wajabati jedhe. Janaazaa biraa dhufe. Wayyaa rasuulallah gurbaan kun mujrima ganda gubee akkanaa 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 rabbitti maarreete wajabati. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu jala siqee wamaa wajabat yaa rasuulallah maali wajabat wajabatiin tun maaltu waajiba ta'eef. Ka duraa san gartee nama akkanaa nama gaarii nama ibaadaa nama akkanaa jettanii faarsitanii wajabat lahul jannaa. Kalamadaa mujrimaa akkanaa akkana jettanii wajabat lahu naar. Kalaas. Nama kufrii irra du'e. Sigalee? Kufrii. Kana ati araarama kadhattaafi. Kana araarama kadhattaafi nama kufrii irra du'e rajul kaafir. Imra'atun kaafira. Kafarat billaahi wal yawmil aakhir warra rabbii kafre. Araarama kadhatta. Nabiyullah Ibrahim gartee abbaa isaatii kadhachuu dhoorkee bar rabbiin. Rasuula bar ayyoo isaatii araarama kadhachuu dhoorkee bar rabbiin. Egaa wahaajjahu qawmuhu ummanni isaanii mormeen ejaadalahu qaala atuhaajjuunii fillaahi fi wahdaaniyatillaah tokkichummaa rabbiin naa mormitanii dandeettii rabbiin naa mormitanii waqad hadaanii rabbiin kiyya na qajeelche sigalee waqad hadaanii atujaadiluunanii fi amrillaah annahu laa ilaaha illaa huwa isa malee rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru gandana jaalattanii jibbitanii laa naabudu illa allah rabbii tokkicha malee hin gabbaru hin gabbaru tokkicha malee hin baynu tokkicha malee amantii teenyaa hojjetamni hin jiru walaa sabaa walaa shanyii walaa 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 marii deemiin Marii deemmadhuun amantii hojjetamni hin jiru. Amantii hojjetamni hin jiru. Aghlaa maa yamtaliku naas ilmi namaa wanni qaaliin harkaa inni qabu amantii isaati. Amantii tee sabaan yoo gurgurte amantii tee qabeenya keetiin yoo gurgurte kasaarte ati. Kasaarte shanyii teetiin maal keetiin. Amantii fi abbaan kee taphni kan jirre beektaa amantii fi abbaa kee. Abbaa kee kan rabbii kafree isarra amantii tee filatta. Nabiyullah Ibrahim abbaa isaarra diin isaa filate. Ayyoo isaarra diin isaa filate. Tolatti oolta. Waan feetu ni gootaaf. Kanaa achi inni bari'uun jettaan abbaa keetiin. Qulqulluu an sirraa. Maalayyaa saba. Sigalee. Amantii ta'e jechuun dhiiga kee lafee ta'e jechuu abbaa. Sigalee. Ta qabrittis gaafatamtu. Moo qabritti gartee sabni kee maali? Kutaan kee maali? Eenyu si bulchuu ture? Aktivistiin kee eenyu? Si galee nabiyyiin kee eenyu siin jaani? Nabiyyiin kee eenyu? Aktivistiin kee eenyu? Ka paartii teessan gartee ajajaan paartii keessanii eenyu? San si gaafatanii billaa aleek yaa gowwaa. Gartee ati gartee dhamaatee tara takka kaan jala fiidu tara takka kaana jala fiidu tara takka kaan jala fiidu. Qabattaa paartii laayellaa paartii teessan eenyu hooggana? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Paartiin teessan maqaan eenyu? Laa ilaaha illallah. Eenyu dhaabe? Allah. Dhumatti hangasu. Wanni biraan jirtu abbaa. Sigalee? Maqaan paartii keessanii maali? Islaamummaa. Wamaa diinuka? Diinii al-Islaam. Wamaa nabiyyuka? Paartii keessan eenyu gartee hooggana? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dhumatti hangasuma abbaa. Kana achi tana diddee gartee goota duniyaa irratti qabriitti waan himtu qopheeffadhu duuba. Qabriitti waan himtu qopheeffadhu. Wahaajjahu qawmuhu qaala atuhaajjuunanii fillaahi fi wahdaaniyyatillaah fillaahi fi laa ilaaha illa allah. Sigalee? Waqad hadaanii rabbiin kiyya na qajeelche walaa akhaafu ani hin sodaadhu maa tushrikuuna bihi Maa tushrikuuna bihi waan isin rabbi qindeessitanii sodaadhaa bon sanama isin rabbii asi gabbartanii sodaadhaa awoo isin owliyaa jettanii isin jala fiidanii sodaadhaa bon mooyyee keessa si lulluuqqatee si arraabaa fi balaa qalaa odeessitan maalii sodaadha bon fayyaan qabdanii gandan illaa an yashaa rabbii shay'aa yoo rabbiin kiyya waan naan fedhe immoo hin beeku Si galee? Kanaa achi waan takka nan gootan jaran gandana waan takka nan gootan jedhan Nabiyullah Ibrahim. Akkasi. Eenyuun akkana jedha? Nambar waan abbaa isaatiin, nambar tuu saba isaatiin, shanyii isaatiin dura shanyii obboleeyyan abbaatiin dura kasitti aanu abbaa keetiif ayyooteeti. Eegasii hoo obboleeyyan keeti. Eegasii hoo ilmaan adeeran keetiin rahima keeti. Eegasii shanyii teeti, eegasii saba kee maayyii irratti. Ati immoo abbaa kee dura, aayyoo tee dura, obboleeyyan kee obboleettii tee dura, ilmaan adeerran keetii rahima kee dura saba jettee sabaaf machoyta. Kazzaaba. Kazzaaba kijiba. Ani gartee ana aayyoo tiyyaa hin beeku Oromummaaf. Sigalee aayyoo tiyyaa hin beeku Oromummaa hojii yoo ni dhufte. Kijiba. Deema aayyoo tee gargaari. Kijibdu. Kazzaaba. Ummata kazzaaba kana kijibu addunyaarra hin jiru. Kijibaa ummata gartee dhara odeessu dhara kijiba. Takkanaa tana ta gartee haati irraa rakkachuu jirtu. Abbaan irraa cinqamu jiru rahimni irraa gartee rakkachuu jiru. Isin gabbaatee gartee isaan quban qabdu kanarraa haasoyti. Kazzaaba ummata kijibaa. Illaa an yashaa Allahu illaa an yashaa Rabbii shay'a. Illaa an yashaa'a rabbii shay'aa yoo rabbiin kiyya waa fedhe malee waan gartee rabbii fedhe immoo hin beeku ani. Immoo hin sodaadhu an abbaa fedhe. Immoo waan rabbiin kiyya gartee illaa an yashaa'a rabbii shay'an yoo rabbiin kiyya waa fedhe immoo waan rabbii kiyya fedhu hin beeku. Sigalee wasi'a rabbii kulla shay'in ilmaa rabbiin kiyya beekumsa isaatiin bikkayyuu wal ga'ee jira. Laa yahtaaju ilaa kaameeraa ganda cufa keessa oofisa keessa kaameeraa hin barbaadu. Basaasatti hin ajajamu. Wasi'a rabbii kulla shay'in ilman. Beekumsaan rabbiin bikkayyuu gartee wal ahaata jechuudha. Ahaata ilmuhu bijamii ashyaa laa takfa alayhi khaafiya. Wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilman. Kana kun rabbii nuti gabbaru kana boo. Baleeso rabbii gartee ati rabbii jettuun ka mana duuba waan jiru hin beekne. Ka gartee ati oowli jettee bira lulluuqattu. Ka yoo gartee lolli tokko godhame boo kaa deema. Deemaa boruu lulluuqannaa. Lolli godhamee deemaa inni moo hundi isanii nu dhufanii. Egaa obboleessoo. Afalaa tatadakkaruun agartee maan gorfamne. Keeyfa laa takaafuu sodaatina abbaa feete. Walaa akaafu maa tushrikuuna bihi. Hin sodaadhu waan isin qindeessitan tana. Isinuu rabbii kiyya gartee kasamii fi dachii uume. Jabaa san hin sodaanne ani maaliin gartee makluuqa keessan sodaadha. Jeen nabiyullah Ibraahim. Ilaa yashaa rabbii shay'an wasi'a rabbii kulla shay'in ilman. Ahaata bikulli shay'in ilman jechuudha. Afalaa tadakkaruuna maan gorfamne boo? Wakayfa akhaafu maa ashraktum akkana jaan kun dhaggeeffadhu bikka tana qajeellotti bikka tana guurii gurraa fudhadhu dhaggeeffadhu qajeellotti wakayfa akkamitti akhaafu akkamittiin sodaadha maa ashraktum addunyaa tana beektaa hanga jiraattu numa jiraadha ahlu siyaasa yeroo hedduu waan ifiitti fayyadaman laaladhu waan addunyaan tun gootu mee ati siyaasaa addunyaa tana sirrii jala deemu وهذا من أكبر سياسة سياسة ajaa'ibaati ka gandi gartee achitti oowli ajaanii waa godhatanii ummata irraatti waa nyaatan harfaa siyaasaa warraa hadiraati si galee akkana sheekh abaluu wayii taraa waan akkanaa godhaa ati ilmoo dhabdee mi'e hayi tana sheekni guutuu akkasuma inni godhaami wulii sheekatti ol deeman ummanni ibaadaa dhiisee jechuudha si galee Sukkara fidanii, jimaa fidanii, maal fidanii achii gartee buna danfisu, hojjaa danfisu, girgiraa qabsiisu, maalii ala 130 130 gaachii abbaa kiyya. Warra jiru gartee mi? Sigalee achii kanaa farsan waadaa min akbari siyaasa. Duuba ati gartee wayita waan kana dhiisaa jetteen qoonqootiyyaa dura dhaabbattee siin jaa. Qoonqootiyya dura dhaabbattee siin jaa. Akkana namni diinsaa gurguree akka malee ta'e duuba. Aangoo isaa dhabuurra. Aangoo isaa argachuuf si ajjeesuu qaba. Aangoo isaa irra deebi'uuf si ajjeesuu qaba. Galee Obaamaan eeggatee eeggateeti Usaamaa bin Laaden ajjeese. Gizee gartee filannoon geesseef. Kunilleen eeggatee eeggatee uummanni Ameerikaa irra guddaa harki 75 jibbanii jiran jaarsa. Ajuuzaa. Amma kalee gartee kalee modeen gadda dirooniin kuchiise. Ayman Aljawaari laaladhu. Warra gartee Alqaayidaa jechuudha. Akkana tapha akkana taphatan. Uummanni kun duriis walumaan ture beek. Wahaa siyaasaan addunyaa tanarra deemtu wanni oofamaa kun cufti waraana ni jaarratan islaamarraa ni jaarratan ka islaamaan dhawan. Waraana ni jaarratan ka islaamaan dhawan. Akka daa'ifaaluun. Sigalee ati ni diddaa miti yoo gartee wanni jaan araba amma maaliin dha'uu qabna waraana tokko ijaaruu qabna. Kanuma araba dhahu kanuma islaama dhahu. Afrikaa tanaas akkanaa kanaa qopheesse. Ijoollee dardaraa ta Soomaalee tanaas isaanumaa ijaarrate. Sigalee jira. ISIS isaantu ijaarrate. Kulli jechuun hada min akbari siyaasa. Siyaasa. Warri isaa wanni godhan kun cufti amma Ayman Al-Zawahiri jechuun ispeeshaalistii ijaati. Diin irraa wanni inni hedduu beeku hin jiru. Si galee? Kaan achi dhawanii, kaan achi wanni godhanii, kaan achi wanni godhanii. Tanaaf Fawzaanii rahimahullah dhiyoo tana gaafatanii aksarri ulamaa'iin irra guddaan tooyida ni beeyti jennaani aksar ulamaa jaahila jee tooyida irraa. Yajhaluuna tooyida jee. Tooyida irraa jaahilaa jee irra guddaan gartee ulamaa'iin. Ashaayiraa, aqiidaa ashaayiraa, maaturiidiyyaa, maal maali tooyida irraa maal cufarraa gartee wallaalo. Namni gartee mutakassis tooyida sirri beeku kaafira jalan fiigu. Kaafira jalan deemu. Kaafira hojii dalagadhu. Hojii waan ni godhu. Gabbaatee immoo kaafira maarree nu godha. Akkana maarree miti qishoo. Hin jiru wanni akkasii abbaa. Dhaggeeffadhu qajeelotti. Wakayfa akkamittiin akaafu sodaadhaan maa ashraktum waan isin qindeessanii nan sodaadha. Walaa takaafuuna annakum ashraktum billaah. Isinii warri gartee rabbi qindeessuu hin sodaanne. Maalam yunazzil bihi waan gartee rabbiin daliila ittiin buusin. Dhagaa kana gabbaraa muka kana gabbaraa. Alaykum sulxaanan ay hujjatan. Fa'ayyul fariiqayni ahaqu bil amni. Dhaggeeffadhu kun obbo. Fa'ayyul fariiqayni فأي الفريقين أحق بالأمن ما فريق كفر بالله وفريق آمن بالله أي الفريقين أحق بالأمن ورا ربي كفريتو حقا قبا مو غرتي نغي أركچوت ورا ربي غرتي أمنيتو حقا قبا ربي تغرتي نغي أركچوت فأي الفريقين أحق بالأمن فريقين ني بيتامي ورا فريقا مرنا غرتي ربي كفريفي مرنا ربي تي أمني Ahaqu bil amni nagaya arkachuuf kamtu haqa qaba bal warra rabbitti amane in kuntum ta'lamuuna yoo ka beeytan taatan alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin jee rabbi subhaanahu wa ta'ala warri nagaya arkatu warri nagaya arkatu warri waan takka hin taane alladhiina aamanuu warra rabbitti amane walam yalbisuu walam yalbisuu gartee walam yalbisuu kan hin laaqin Iimaanahum iimaana isaanii bidulmin ay bishirkin. Yaa warra shirkiin lafa balleesse wallaahi milkaa'u namni shirkiidhaan gartee olii gad deemu. Shirkii shubbisa abadan hin milkaa'u. Abadan unoo tana gartee numa qabadhu gaa. Alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahumul amnu wahum muhtaduun. Qaceeloon isaani. Gizee ati xiqqoo gartee isaa waa rabbiin waa baneef shubbisaa fi gartee shirkiidhaan nambar waani. Kun ammoo shubbisuutu hin jirani. Warri keenya ammaa shubbisuutu hin jiru. Egalee? Egaa diyaaspooraan amma kun shubbisuutu hin jirtu waan san harkatanii. Numa shubbisaa isin. Ibaadaas dhiisaa, salaataas dhiisaa, numa shubbisaa. Yaa obboleessoo. Akkasi. Ayyul fariiqayni ahaqu bil amni. Ayyul fariiqayni. Ayyul fariiqayni fariiqun aamana billaah wa fariiqun kafara billaah. Murna rabbitti kafree fi murna rabbitti amanerraa. Ayyul fariiqayni ahaqu bil amni. Nagee arkachutti kamturra haqa qaba. In kuntum taalamuun yoo beeytan taatan. Achi deebiseef jawaaba gaafii gaafate. Gaafii gaafate jawaabni kunoo kana allaziina aamanuu warra rabbitti amanee boo nagaya argachuutti haqa qaba. Walam yalbisu iimaanahum bizulmiin. Zulmiin asii tana beektaa bishirkin. Sahabaan ergamaa rabbii gaafa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ayinni tun buute alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bizulmin jennaan shaqqa dhaalika ala naas ummatatti jabaate qaalu waan jedhan yaa rasuulallah ayyunaa laa yazlimu nafsahu alla tokko mee eenyu gartee ka lubbuu isaa if hin miine kunoo lubbuu teenya miidhuu jirra jennaan qaala waan jedhe innahu laysa alladhii ta'anuuna ka isin zulmii isin itti baantan sanii miti alam tasma'u hin dhageenye isin maa qaala al'abdu saalih gabrichi gaarii waan jedhe hin dhageenye isin eenyu san eenyu san eenyu san luqmaan ijiiqa yaa bunayya yaa ilma kiyya laa tushrik billaah rabbitti hin qindeessin inna shirka shirkiin la zulmun aziim akkas kana kuno ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أي بشرك ورا شركين قولين أولئك لهم الأمن وهم مهتدون ورنا جاء كتو إساني وهم مهتدون قجلون إساني بو أكس شركين مصيبة سخيس أرجو تيسا شركين تغرتي يرو يدوك أحقر ودود ونجيب سجرت Shirkiin utruku shirkaa jarana shirkii haa dhiifnu gara tooyidaa haa deebinu. Shirkii haa dhiifnu. Shubbisa dhiisaa. Qullaa shubbisuu tana dhiisaa. Galee walli isaan gizee gartee toobatees maayikii harkan kaayinaa. Azaa naman godhinaa yaa jarana. Egaa Aboo musiibaa nuti yaanu immoo musiibaa nuti yaanu immoo egaa tokko isin jalaa nafu kaniin toobadha jees way jalaa nafu gee bakka an dhaabe dhaabe yoo jees way arra takkituma arraa faaxee gartee toobattee ijaaba uffattees way arra guyyaan arraa maali ii arra aruusaa mi arra bara wanni dhaa miti way uffadhu kaaraan tana arra firaa baasi kaa taadaa tana itti kaaye mataa isii gartee gartee kana facaafti jechuudha mataa raafti guyyaan tokko guyyaa tokko hadaa min akbaril musiiba balaa balaa ajaa'ibaa aruusni isaanii nyaanni nyaata masgiida nyaataniiti tabaaf gartee addaraasha guddaa dhaqan akka itti ilaaladhu khalatu amalan saaliyan waa akhara sayyi'a sigalee khalatu amalan saaliyan waa akhara sayyi'a dalagaa gaarii fi gartee gartee badduu kan waliin laaqan agartee bar rabbiin subhaanahu wa ta'ala numa dubbate bar khalatu amalan saaliyan waa akhara sayyi'a waliin laaqan dalaga bocol dalaga bocol masgiidatti maaree godhaa masgiida nikaa godhaa aruuza shari'aati si galee masgiida nyaachisa aboo masgiidumatti hin nyaachisin billaa aleek masgiida rabbii hin geessin masgiida rabbii itti nyaadhaa namni jeen jiru masgiida rabbii salaata egaa masgiidni rabbii ka salaatatti salaatani ka barnootatti baratan ka zikriitti godhan masgiidni rabbii ka ati qoonqoochi nyaattee bikka biraa bashannantee gartee shubbistu masgiida gizee dhuftu fooxaatti kaayanii wanni itti kaayanii innis mudawwar uffatee Smaartii bare smaartii bare isaas mudawwar itti kaayanii masgiida beekadhu imaamata kamaranii isiis ijaabatti kaayanii masgiidatti kaayanii akkana rabbi isin haa milkeessu maal bakka aruuza keessan ka shari'aa rabbi haa godhu way aruuza shari'aa yaa obboleessoo yaa obboleessoo waa mashaqaa agarree haa obboleessoo yaa boo lubbu batee jiran silaa sobuu baanne silaa lubbu batee jiran sobuu baanne akkasii jara keenya nageetta assalaamu alaikum warahmatullahi.